Mee guyyaa irraa maaltu si dhaga'ame dhufuu keetiif? Hedduu takka na gammachise. Jaafar Abdallaa Idris Abdii Muummee Hassan Alii Dookoo. Ramadaan Karim, Eid Mubarak. Naweera wersaan Eid Mubarak. Posso, posso. Ramadani nashata wallahi. Soomana qabda? Eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akka jirtan hordoftoota keenya qaalii addunyaa maraa jirtan, har'a viidiyoo biraatti walitti deemnee jirra. Eid Mubarak jedhaa. Eid Mubarak jedhee Ramadan Mubarak yaa. Har'aan tana immoo akkuma isin jennetti karaa Greater After yaa'anii Aftara san har'aan tana tokko yaana. Obboleellee adii adii akka uffatan jaasanitti inni adii uffate, adii uffate. Amir jaarroonis. Ramadaan har'aan tana maal si dhaga'ame? Ramadaanni duraanuu baatii ibaadaati, gammachuu qaba, duraanuu baatii gammachuuti. Inni takkaan gammade dammoo. Munnoo sani ammaan tana karaa Greater After jaanii nuti furuuf qophiin duratti eegaluudhaan qophiin asirraa eegalamti jaanii nuti ammoo ammaan tana. Horiiti gaa qophiin asirraa eegalamti jaanii nuti ammoo amma yaa'u jirra. Turtii gaarii. Egaa daawwattoota keenya ammaan tana Ulfaatu halka. Daawwattoota keenya ammaan tana onnoo makiinaa manaa nuti naannoof keessa seenne nama guddaa nu dhufee nama guddaa nus ni kabajnaami sanii ofirraa gootaa kan hinee fi jechuudha. Dammoo namni nu dhufe tokko eessuma isaa, tokko eessuma kiyya, isaaf garuu waan takka hin taane. Isaaf garuu waan takka hin taane. Sanii ammaan tana onnoo isaan duraa hubnee nuti baay'ee qabannee yaa'u jirra. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Walataa kaadhaa waati. Inni ammaan tana midir baabur nuti yaa'u jirra. Midir baabur dammoo. Aboo hidha gabaaf kaasa qabshaa. Amma san booda onnoo ammaan tana nuti sirraa makiinaa nama biraa qabannee ammoo deemnee quraana qabannee quraana bitanii dhaquu qaban waan jedhameef quraana abbaa lama sadii taatus afur taatus binneeti, hanga rabbiin nu laaffise binneeti quraana takka takka qabannee dhayinaa isin yaa isin hanga dhuma sagantaa amma qaxxataa karuu yaani beetanii karaa midir baabur zaa asii jaanii garuu nuti amma zaa 11 moo 10 yaa'u jirra, ammaan tana halkanaa hojii jira. Isin hanga dhuma sagantaa hojii turaa. Har'a guyyaan kun bareedaa ta'uu ta'a, namaas isin haasofsiisna yoo dandeenye. Turtii gaarii, turtii gaarii. Magaalaan guutuu wallahi ida fakkaatti garuu. Magaalaan guutuun. Takka kan ta'e jiru. Xixiqqoo xixiqqoo deeme. Xixiqqoodha. Maaliif hamaa jettuu har'a? Awwa kanaa jee gisee isin deemtan kan ta'e eenyu ta'e fura isin ta'a fura jechaa kun ijoolleen ishii. Nam takka har'a waan hafu fakkaatu. Ammoo dullootii ganda keenyaa waan laanjaanneedha. Nuti achitti aftirra naftirruu jedhamu. Manatti timiraan furreetuma nyaata keenya bu'aa goone daraawwii salaannee achitti jimaa keenya furanneetuma barceesina. Xaaliyaadha. Sharaan hin jiru. Sharaa kunoo sharaan dhaabbatee jira. Sharaas dhaabanii fi jiran. Bakka mooraalii qamaatota keenyaa eeganii jiran. Dhugattuu taasisaadha maal ilaallamee. Dirbaabur bikka jedhamu dhufnee jirra. Kunnoo ammaan nuti namni hedduudha. Deemneetu wanta godhaan quraana binnee dhufna, quraana binnee hanga dhufnu jennaani. Fattashaa jira. Maallaqa maal nuti baay'ee qaban nuti baay'ee hin bite harka qabatu. Hin qabatu. An kophaa yookiin abbaa lama bita. Anis abbaa lamaan bita. Abbaa afurii bita. Abbaa shan bita. Inshallah. Inshallah rabbi jedhee. Wallahi wududurii amma. Deemo. Wallahi. Wallahi yaa. Innoo tiraafikitti amiiroon jaalladhus agarree jirra. Haa, ganda qoree. Qoree si yaa jirti hin Deemna wallahi inshallah. Tinaan tama kinu mata nyaani dhufa sahib. Beekaa wallahi wanta gaarii. Mini sheeno. TikTok agarti. Beekaa kiyyaan taabitti ni jaalataani. Idee wanta waa malee. Beekaa makiin akka nama dhaabi maka taabi. Idee wanta isuma akka taabi. Anis bakka yookaan dhufee faana isuma dhaabee faa qaxxaamu. Bakka. Nana ifaan jaanii. Wallahi wallahi walli wayya. Qabattoo faanii dhadhu dhufee faanaan isii bira. Kiyyaan gaa bakka TikTok irratti guyyii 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 irraa waa balleessa. Guyyaa kaan firaa qabu dhiistee dhufee bira dhaabbataa isii bira qaxxaamu. Anis bakka sandaranii godhaa. Baay'ee. Daawwattoota keenyaaf hordoftoonni qaqqaalii, ammaan tana onnoo karaa maktabaa yaa jirra, maktabaa quraana takka takka yatiimootaaf akka dandeettii isinitti himetti quraana takka takka miskiina waan itti qaroo hin qabne waan dhaquuf nu hundinuu takka takka qabnee akka dheenyuus amma duraas TikTok irratti dhaga'uun kan sana yoo lamu onnoo har'aan tana nuti ammaan tana quraana takka takka qabnee yaa of yaana quraana amma maktabaa dheena qaxaxaa, let's go. Amin. Isin. Gurraachitti hin jiru. Kanuma fuudhaa. Kabareessaa. Aadis ni ta'a. Ni ta'a aadis. Annii fi hunda. Dammi 500. Shan. Chaappaa qaba, chaappaa qotaa. Kunnoo quraana takka takkaas binnee jirra. Let's go ni ጓደኛ Baaburi nu darbite amma bakka. Baabura amma ቀጥታ ሀረር let's go ammoo daawwa takka takkaas binnee jirra. Mee kiyyoo agarsiisaa gaa kiyyaas. Kiyyeessu kan sunnoo kanuma kanuma niyyaan laalama. Abee! Wallah laal kuwaa jedhu. Aa koona jirti wallahi koona jirti amma. Ara adiyaa. Aa wallahi aa wallahi wallahi. Iya wallahi wallahi wallahi. Osoo tiraafikaa poolisa qubee deemuuti takka keessaa jaalallee qabate. Noo taamma dubbisee kun jaalallee taate. Awo diaspora fakkaata warra. Diaspora fakkaata. Noo dhalaalee musliimaa silaa ijaabi gurraachaan faayamtee dhiirtinis adiidhaan faayamtee yaa khaaliqa yaa agarsiisa wallaahi. Ammaan kana akkasii yaa jirra. Anni يا باتي رحمن ياتي يا رمضان جئت يا نورا يا رحمة الأكوان طبت يا عطرا يا مسكا ريحان. يا خنسي جالا jirraati. Waan fitattanii naa wantanii. Maal godhu jira? Awo kaameraamaan. Maal fattashaan bika meeqa wallahi fattashaan amma booda wallahi fattashaan achi sadi dabaree kan dhufe. Aaraam see. Meeqa meeqa fattashamna? Aajo. Awo ta'e meeqaan fattashameera? Bakka achumaan jiran irra deessan booda murteessina. Awo meeqaa fattashaa? Ah, bos. Iya. Ah, Amir, Amir. Amir. Kaasani. Akkami guyyaa haaraa maal si dhaga'ame? Wallaahi gammachuun dhaga'ame. Fawzaan shaggaafaan. Ah, mee bishaan maal hojjette meeqa? Aboo kana Namaa kanaaf kanaan olii gadi deemna silaa ta'u. Na. Nawee, assalamu alaikum. Maqaan keenya? Maqaan kiyya Naawwee Naanyaan. Itti gootu duraa kaadhu godhu. Ammaan Ammaan tana selfii duraa nu qabdu jeen dhufee bara selfii duraa. Akkami seentalal achi hundaa bakka abxiraa ta'anii jiru. Amiir maaltu si dhaga'ame guyyaa irraa kana dhufu fakkeenyaaf Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh kabajamtoota hordoftoota Shaggaa Vine akkam nagayaa fayyaa isin jechaa chaanala Shaggaa Vine kana subscribe like share godhaa jajjabeessaa mucaan kun mucaa keenya ilma keenya jajjabeessaan duraan dursee maqaan keenya Sabrii naan jaan. Sabrii har'aan tana mee bakka kanatti mee maaltu si dhaga'ame miira akkam keessa jirta? As dhufuudhaaf wallahi hedduu takka waan dhaga'ame hedduu tasaan jira akkana walitti qabamuu keenya. Naa kun gumii soomana warra soomana akkana gumii rabbi Warra amatu hojii rabbi. Wanni chaanala Shaggaa Vine Subscribe godha hin raafatina. Iliyaas naan jaan. Meeraa. Iliyaas. Akkami guyyaa haaraa kana mee akkami akkam ilaalta? Aboo guyyaan ka ajaa'ibaati wallahi har'a guyyaan ka islaamati sayi. Soomne. Aboo yoon hin soommanne hin dhufu wallahi yoon hin soommanne. Wanni nyaatan hin jirtu. Haa qophaa'ee jira nuti qofa qophaa'e. Ati hoo ati ilaan deemaa eegasii Ee nun deem bakka ammaan tan. qophii. Ramadaan kariim nama Ee nama san if beetaami atu Ramadaan kariim. Jeen Ayyee galata. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maqaan keenya? أنا فوزي محمد عبد القيوم محمد نانجان. Ayyee mee guyyaa haaraa kana akkam ilaalta? Har'a guyyaa har'aaf guyyaa addaati, guyyaa gammachuuti, guyyaa 17ti, guyyaa uummanni Islaamaa asirra walitti qabamee yaada isaaniitii fi gammachuu isaanii asirratti ibsatu. Sanii hedduutu jira. Namni hundinuu akka manatti hafne akka gammachuu tana mee gammachuu tana ibsi mee gammachuu tana akka islaamni asii walitti qabamee tana mee. Alhamdulillah ibsuufis yaadaan natti waan natti xiqqaata jecha natti xiqqaata gammachuu guddaa hedduu hedduu bareedaadha. Hedduutu jira jechuudha. Ammaan tanaa silaa nama manatti hafee jira malee silaa warri manatti hafee dhufeetis dhufe tokkummaa islaamaa ibsina nama manatti hafee jira warra saniif maal dhaamtame. Warra warra carraa guddaa isaan dabree nasiibni sawaaba isaatii sawaabaa fi har'a uummanni islaamaa wal arguudhaan hedduu gammachuu isaanii. Wal garsiisuudhaan wal jala deemuu waan tokkummaa isaanii asirratti ibsuudhaan hedduu isaanis gisee harka waan kana itti dhagahamaa jechuudha. Nama Ramadaan Kariim jettuun ni qabda? Hedduu haadha mana kiyyaa, ijoollee tiyyaa fi firoota kiyyaa fi uummata Islaamaa guutuu. Ramadaan Mubaarak. Ramadaan Mubaarak anis. Assalamu alaikum dura. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa Nagaa. Nagaa, alhamdulillah. Nagaa kayanii. Maqaan kiyya Baar Entertainment. Baar Entertainment. YouTubera. YouTubera, TikTokera. Madaali siga. Comedian hoo. Mee guyyaa irraa kana akkamiin ilaalta? Guyyaa irraa kana wallaahi haala ajaa'ibaatiin ilaala. Wallaahi guyyaa kana irra caalchiseetiin ilaala. Akka guyyaa iidatti ilaala jechuudha. Guyyaa irraa kana nama dhufee jira, manatti hafee jira, nama sanii maal laala? Kan manatti hafe moo? Allah. Sanganaa Rabbiin manumatti hambise. Kara dhaqu hin qabu. Yoo har'aas hin dhufin kara dhaqu hin qabu. Manumatti hafa ammallee. Ayyee, nama Ramadaan Kariim jechuun ni qabda. Ramadaan Kariim namni jooju kana achuma kaameramaan annukaa Ramadaan Kariim jechuu barbaadaan bakka. Galatoomee. Galatoomee. Maqaan kan? Falmataa Nagaa. Falmataa eenyu? Falmataa Abdi. Maqaa si baasuuf. Ayee. Ayyee, guyyaa irraa kana akkamiin ilaalte? Guyyaan irraa guyyaa das jiru, guyyaa bareedaadha. Guyyaa gammachuuti. Guyyaa gammachuuti gaangoo. Iideen caala. Iidan caala, iidan caala. Iidan goo, iidan goo. Iidii waamee qabdi. Iidii akkaniitu qabdi iidan goo. Nama Ramadaan Kariim jechuun ni qabda. Annexu. Taate atiinis hin jee Ayyee, waan itti gaafadha. Nama guyyaa irraa kana dhufin manatti hafe maal laala? Sheena. Isheen hote isheen isheen isheen. Du'aa goonaaf. Du'aa goonaaf. Galatoomee. Ayyaa ayyaa. Ramadaan Kariim. Waliin waliin. Hanqalii fiti guyyaa idaa. Jaafar Abdallaa Abdii Idris Ammee Muummee. Jaafar? Jaafar Abdallaa Idris Abdii Muummee Hassan Ali Dokko. Awwaati qani qani qa. Guyyaa irraa kana akkamiin Awwa, maqaan kiyya kan sirrii Jaafar Amin Haji. Jaafar Amin Haji. Guyyaa irraa kana akkamiin ilaalte? Guyyaa irraa kana moo akkanatti ni jabaasee ilaale. Awwaati bishoo irraa. Guyyaan irraa gaa guyyaa ifxaaraati. Guyyaan guyyaa addaati. Bara dhangaddaa isaa akkana alhamdulillah bifuma kanaan gaggeessine har'aas as gageenyee jira. Guyyaa irraa kan naman dhufni jira, manatti hafee ni jira. Ni jira illee yaadamu garuu ni jira hafee jiru. Maal dhaamtaa? Bashi kaafe sammoo san xiqqoo waliin uummata Islaamaa kana wajji jaalala uumee akkana wajji furee obboleeyyan isaa maxxanfachuu fadiin qabutti hin beeku. Nama Ramadaan Kariim jechuun ni qabda. Ramadaan Kariim uummata Musliimaa addunyaarra jiru maraa'u hunda isaaniitiin Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak jechuun ni barbaada. Affeettuuf galatoomi, waan gaafii teenya dura dhaabbattee nu deebiste, nu hojii turtii waatii goote. Ulfaadhaa, isinis warri chaanaala kana daawwachaa turtan jirtan akka amala keessanii godha, like godha, share godha, walaa jajjabeessinu, walaa guddisu, subscribe godha, comment. Ammoo ijoolleen tunis akkasumas jirti. Duraan dursee maqaan keenya? Haalli Nasraddiin naan jedhama. Jiraata magaalaa Dirreedhaa yommuu ta'u, akkam guyyaa har'aan tana guyyaa 17 afxira akkamiin ilaaluu jirtame, miira akkam maaltu si dhagahame, waan si dhagahame takka takka? Wanti na dhagahame wallaahi hedduu bareedaadha. Ammaan ganaa ol seenuu jira. Ganaallee uumaan agarre. Gidee akkana seentu maaltu si dhagahama? Shaashaadha wallaahi akkan agareetti. Fo'aadha jeetii yaada. Ganaa akka waan bareedaallee hojjetamu abdiin qaba. Galatoome Kaaldee. Egaa daawwattoota keenya, hordoftoonni qaqqaalii, nu ammaan tana interview goonee kan beeynes kan beeynus gooneeti. Har'aan tana onnoo ammaan tana nuti afuraaf jiru, namni laa onnoo namni 20,000 jennee 20,000 olii kan dhufu jiru. 30,000, 20,000 50,000 seenaa jiru jiranii. Hedduudha wallaahi, hedduu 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 akka nama gammachiisa, namni muslimni akkanatti bakka takka walitti qabamee akkana tokkummaa isaanii ibsuu. Irra guddaan garuu wallaahi la'aazim mudawwara adii yaanii mudawwara adii uffatanii dhufanii irra hedduu mudawwara adii uffatanii dhufe gaaboo dhamaa. Ajajani godhamoo. No, akkuma beekamutti nama 20,000 ja'anii shakkanii turan, nama 50,000 olii dhufuu jira. Musliimii Dirreedhaa akkasitti nafne. Awoo Oromiyaa hoo? Oromiyaa, Addis Ababa, Harar, Finfinnee, takkaan isaanii Takkaan isaanii nafne jira. isaanii Keeniyaa. Mee waan hafe bakka. Isin keessa laalaa mee? Gaambeellaa. Keessa laalaa. Uffata obboleeyyan keenyaaf ta'u boondaa torba nuuf fidanii jiran. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Guyyaan arraan tanaa guyyaa seena qabeessa, kanaaf isiniin jaa. Yaa Rabbii guddaa, yaa mootii hundaa. Yaa. Si malee hin qabnu kan furu muddaa. Yaa Rabbii gaarii harka dureysa. Nuun gahi Ramadaan ati ni dandeessa. Nuun gahi Ramadaan ati ni dandeessa. Nu godhii warra bara baraan soomanu akka milkii Ramadaana argannu. Nu godhii warra bara baraan soomanu akka milkii Ramadaana argannu. Amiin, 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 amiin. Baga nu dhuftan isin beeynee jaalala yaa baatii rahmaniyyaati yaa Ramadan jiita yaa nuura yaa rahmatan akwaan tibta yaa ituran yaa miskan rayhaan. Ta barakaata kheyrii, ta tokkummaa, ta jaalalaa Rabbi nuu haa taasisu. Soomana bara dheengaddaatis asii waliin furre amata hunda warra deebi'ee wajji furu nu haa taasisu. Furiinsi kuni bu'aan inni nuu buusu yoo jiraate tokkummaa ummataati fi wal jaalalaa fi wajji jireenya nu qaraasisa, san nu fayyada jechuudha. Waan yeroo takka keessa akka hawaasni waliin dhiyaatu namni muslimaati fi musliman ta'inilleen hundi hawaasni akka hawaasatti waliin dhiyaatee waan qabu wal gargaaree waan qabu wajji kabajee akka waliin dhiyaatu jechuuf waan taasifame. Nuti akka ummata Islaamatti warra ifxaara kana kabajee ifxaara ummata Islaamaa wajji furee mootummaan Itoophiyaa gubbarraa kaasee ilaa jalatti warri haala iftaaraa kana mijjeesse hundi haa galatoomuu jenna akka ummata Islaamatti. Warri naannolee bulchuu fi kantiibonni magaalota hundaa haa galatoomanii jenna akka ummata Islaamatti. يا يوم بدر يوم الفرقان يوم تبى الكفار بجند الرحمن يوم سار الشجاع قبل الكفار رافعين للأولى راية الجبار راية الجبار. Wal fuudhe Rabbiini naamani malaayikaan badrirra hirmaati maleekatanirra sadarkaan hin caalti guyyaan badri guyyaa Jibriilis hirmaati Rabbiin hunda isaanii bar irra jalaati Rabbiin hunda isaanii bar irra jalaati. يا أيها المسلمون فترتكونا إن لم نتفرق يسر ربنا أكد فبدي. حبا يا شوقا غرام الفؤاد. ذكرك قامت أبيات القصائد جف الحبر حياة باسمك أحمدي يا حبا يا شوقا غرام الفؤاد ملكت القلوب. Duraan dursa maqaan keenya Iiduu maqaa keetis numaan beeka ummata kiyyaaf himi. Maqaa kiyya Iid Mustafaa naan jedhama. Jiraataa magaalaa Dirreedawaa. Dirreedawaa jechuudha. Ayee aftira guyyaa kanaa akkamiin ilaaltee bifa kamiin ilaaltee miira akkam keessa jirta gammachuurraa? Wallaahi ijaanii ilaalee hin nyaanne. Namuu furree rakkuma normaali. Bishaanuu namaan noo baase. Wallaahi. Salaata. Wanni guddaan jaalalti jiraannaan. Jaalalti jiraannaan. Gammachuu. Galuu guyyaan bareedaadha. Bareedaa bareedaa. Akkamiin ilaalte silaa? Mee akkatti ilaalte gaa yuumii gaa. Hoggaa duraa dhokodheetti ilaalee ture. Hoggaa duraa dhokodheetti ilaalee namni narra qabnaan. Duraan dursee maqaan keenya. Abdallaa Jamal naan jedhama. Ayee jiraataa magaalaa Dirreedawaa fi maqaan keenya. Abdallaa Jamal. Ayee guyyaa irraa kana akkamiin ilaalte? Guyyaa har'aa kan akka gammachuu bakka nama takkatti maashaa Allah. Guyyaa seena qabeessa, guyyaa kabaja. Ati eessaa dhufte jiraatu magaalaa Dirreedaati? Jarba. Bakka guyyaa seena qabeessa, guyyaa kabajamaa kanatti ibsa gammachuu takkaan dhagahame jechuudha. Ulamaa teenyaa wajjin hedduu wal arginee, hedduu bakka waan hedduu dalaguudhaaf hedduu gammachuu guddaan dhagahame. Guyyaa seena qabeessa, soomana baatii khayrii keessa halkan 27, halkan guyyaa 17. Halkan 27 Isa koo. Hello, darbii si fudhanne. Akka yeroo keessa halkan 27 kana seena qabeessa jiru. Fakkaatee jiru. Halkan 20 muraasa natti Confidence qabaachuu qabda. Ati laal interview namarraa fuudhuuf confidence gubbaa qabaachuu qabda. Mootii barmaashiin arga jira. Hundee. Kophee qotannee marra maali ati maal sodaachisa? Ija taani. Ee naa jaammaa. Onne. Onne kun. Dalaguu qabnaa atis maama ilaamaa maal? Wanni marga. Ni marta. Koo koo foza. Hundee. Koo haasai. Kabajamtoota keenya ilaal namni ilmi namaa takka interview nu ta'uu didee barbaadu jira. Duraan dursee maqaan keenya Yasmin Muhammad. Jiraattu magaalaa Dirreedawaati. Guyyaa har'aa kana akkam ilaalla? Wallaahi akkana shaata hedduu takka tasnajee jira. Maal irraa fudhatte guyyaa har'aa kanarraa? Jaalala ijoolleen Dirreedawaa qabdu irraa. San qofa. Wanni irraa argee wallaahi bakka jaalaluma kabajaa isaan namaa qaban. Das jaa ture guyyaan har'aa. Hedduu hedduu haalaan. Ayee galatu. Alaikum salaam wa Maqaa keenyutu hin jedhamu. Hanaan Abdurrahman. Hanaan Abdurrahman. Guyyaa har'aa kana akkam ilaalla? Hedduu takka gammachuun na dhaga'ama. Maal akkaan jeesitti hin beeku. Hedduu takka na dhaga'ama. Ayyaa nama mana hin dhufiniin, warra as hin dhufiniif, warra mana jiru maal ta'a? Ji'a si gadi. Maaltu kan si godhe? Anuma lafa qopheessa. Osoo salaatii jiru. እሺ ይሄን ቀን እንዴት አየኸው? Yoo tokkotti jaalla. ይሄን ቀን እንዴት አየኸው? በደስታ ነው። ዛሬ ምን ተሰማህ? ምን ተሰማህ? በጣም ደስ ብሎኛል። አሪፍ ነው አይደለ? Okay qabda beeku. Maa rubbistee ጨረስን። Egaa beektoota keenya, hordoftoota keenya, viidiyoon keenya kaarraa kana fakkaata. Onnoo ammaan tana finnee karaa manaa yaa'u jirra. Karaa manaa yaa'u jirra. Namni akkuma agartan kana interview nuti waan xiqqallannuuf interview nu godhama. Nama 20,000 naam jedhanii 100,000 dhufe. Gixanyaadhaan lakkaa'ee laayii kaameraan. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ayaa fi moo isaa fi interview godhama. Namni irra siidii aadaa si beekan. Ana jidduu deeme isaa biyya. Maqaan keenya? Ahmed. Ahmadi. Eh, Jiraataa isaa? Jiraataa Dirreedawaa. Addi bakka adeemu. Si dubbisuu barbaadii deemu bakka. Ayyee qoqa. Bakka bakka. Ahmed. Maal kat godha? Interview godhu. Fani normal ዝም ብሎ ወፍጠኑ jira. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Maqaan kiyya Ahmed. Maal isaan maqaa? Ati maaliif Fawzaan baafate? Maqaan kiyya beekta. Ati isa maqaa kiyya beekta? Maaliif dhufte? Maaliif dhufte? Furuuf inni. Abbaa gadi. Eenyu siyaa? Kimira ala ture. Kimira namaatu fuudhu dhufe. Abbaa gadi asi fide. Maal ummaa dhiyyaatiin ni fide wallaahi. Awoo anna isin naam. Anne maal ta'e? Anna isin naam. Bakka fataa subscribe nu godhi. Assalaamu alaikum. No, no, no. Waa'ee akkam goota ofta? Akkamiin ilaalte guyyaa harkaa? Akkanuma itti hedduu Amata aboo nagadiisi amata Ay, nam lama maal? takka qoy. Ay, maali? Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Eenyu siin jaa maqaa? Ikiraam naan jedhama. Mee guyyaa kana akkamiin ilaalte? Guyyaan irraa hedduu bareeda, hedduu namatti tola. Akkami mee amata amataan nu haa Amata akka amata. Amata amata amata. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam. Har'a maqaa keenya? Kiraam naan jedhama. Kiraam eenyu? Kiraam Jamal. Inna har'a asatti argamuu keeti maaltu dhaga'ama? Har'a hedduu malee gammachuu nu dhaga'ame. Rabbiin soomana kanaa miti soomana bara baraa waliin nu haa kaa'u. Bakka ajee kaayi. Ayyee. Duraan dursee maqaan keenya? Kiraam Jamal naan jedhama. Guyyaa irraa kana akkamiin ilaalte? Guyyaan irraa hedduu malee bareedee hedduu malee namatti. Waan dheeraa bakka namatti. Guyyaan irraa hedduu bareedee hedduu namatti tola. Ayyee waan baraa malee. Duraan dursee maqaan keenya? Kiraam naan jedhama. Kiraamee guyyaa irraa kana akkamiin ilaalte? Kutee. Waalaikum salaam. Maqaan keenya? Dhugaa maal himta? Maqaan keenya? Ilham. Ilham. Ewa. Guyyaa irraa maaltu si dhaga'ama? Dhufuu keeti. Guyyaan irraa bareedaadha. Hedduu mallees na jee. Guyyaa Rabbiin soomana akka irraa nu haa jiraachisu. Waan maatii ta'e irra deebitii barra. Egaa takkuma maali waan biraa? Maqaan keenya si jedhama? Samiiraas. Samiiraadha? Mee guyyaa irraa maaltu si dhaga'ama? Dhufuu keeti. Hedduu takka na gammachiise. Ayi. Anis si arguu keeti fara gammade wallahi. Aboo oduu siin gaafadha. Yookaan na gaafadhu. Awwa subscribe godhaaf rabbi jecha. Rabbi maa jecha. Subscribe qofa naa jecha. Subscribe. Subscribe godhaa biyya jechuun. Subscribe godhaa biyya godha. Subscribe godhaa fi like, share, follow jajjabeessaa. Hin jenne. Reefu jeetiin ture ammallee irraan deebi'a. Subscribe jettee. Subscribe YouTube kana gootanii yoo gootan anaa fi isin bakki itti wal agarru YouTube kana yoo subscribe hin goone. Aya. Akkasii godhaati bakkitti wal agarru lakkoomsa san baay'achuu irratti. Guyyaa kana subscribe godhaa. Subscribe godhaa boosaan like share. Wallahi wallahi. Mucaa kana subscribe godhaaf silkii keessan qofa osoo hin ta'in silkii keessan kan mana jiru fuudhaa godhaaf. Rabbi maa Takbiir. Subscribe naa godhaa. Egaa daawwattoota keenya hordoftoota keenya qaqqaalii addunyaa maraa jirtan viidiyoon keenya kaarraa asirra dhaabbata yookaan asirra xumura. Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu. Viidiyoo biraarra anaatu jira. Maal jirta boo? Ani waan hin jiruuf Viidiyoo biraatiin hanga walitti deebinu. Ugguutiin qotaa. Subscribe godhaa viidiyoo kanaas yoo isin ta'e like subscribe isinin jaa. Isin hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinu isinin jaaladha. رمضان رمضان.